Faarfataa Biqilaa Kabbadee fi muuziqeessitoota faarfannaa afaan Oromoo gidduutti maaltu uumame laata? Faarfataa Biqilaa Kabbadee fuula Feesbuukii isaa irratti akkas jechuun jalqabe. Bira dhaabbachuu fi taphachuun walii lama. Sagantaa wayii deemeen utuun dhokadhee kiiboordii tuttuquu kaameraamaaniin qat gootee wal biratti nu kaaste. Namni gaafa suura kana argu amma waan ani baay'ee muuziqaa garmalee danda'u itti fakkaata jechuun kolfe. Yaada koottan deebi'a jechuunis itti fufe. Muuziqaan galaana jedhu warri muuziqaa wajjin wal beekan kan keenyallee galaana dhiisiitii bishaan burcuqqoo tokko iyyuu guutuu dadhabde. Diraamii sisirreeffamee taa'ee tokkotu jirti. Ishee fidannee dududud goonee sinneezii fi beelii tokko walitti hidhannee biraasii itti faradame tokko immoo irra lolaasnaan kanuma muuziqaan nu biratti jechuun itti fufe. Yookaan immoo diraamii itti farade sana irra piyaanoo jechuuf piyaanoo miti jechuuf sagaleen kan piyaanoodha. Tireed koordii keenya akkuma isheetti waan taanu taanee irratti qabnee warra itti farade Qaalaab Takil liid gitaaristii fi Milkii beezistii keenya waammanna. Isaan dhufanii muuziqeessanii sokku. Muuziqaan immoo maqaa keenyaan ba'aga. Dhumarratti wayyoo jechuun ittuma fufe. Muuziqeessaan muuziqaa bal'isee yaaduu fi akka qo'annuuf nu kakaasu silaa diina keenya. Daqiiqaa 10 teenyee shaakallee waan haaraa tokko fiduu irra silaa du'a filanna. Faarfataan kutaa biyyaa irraa qarshii muraasa nuufinnaan biilgeet of seena. Silkiin keenyas istiidiyoon keenyas cufaadha. Achi mana bunaa jala teenyee saaksii afuufna. Ammallee saaksii miti baandii guutuu godhanneerra. Waan hin beekne jajnaa waan hin beekne tuffannaa. Moozaartii of goonee lafa of keenya. Harki bitaan keenya immoo muudii nutti qabatti. Sammuttiin silaa qasaatee nutti kolfiti. Yaa nu'i jedhe. Muuziqaan qaari'ee sokkeera. Levelii kan biraa keessa galeera. Nuti ammayyuu sniizii fi beelii keenya walitti hidhannee muuziqaa durii akkeessuu irraa hin dabarre. Koordii piroogreeshinii harmanii warra jedhaman silaa faranjiif laannee teenye. Maqaa muuziqaa aadaa keenyaa jedhuun immoo of jajjabeessina. Bulluqsaa warra dibbee miira bulluqsuutiin konfidensii sobaa biwuldi gooneerra. Hin gorfamnu, hin gorsina malee, hin barannu, hin barsiisna malee. Tuffachuun kan keenyadha. Ittiin beekamne waan gaarii immoo kuufnee kaanee balfina. Waan sirrii jajuun immoo ashqaabbaxuu jedhama nu biratti. Milkii Asaffaa beezistii, Zaruu Ballaxee saaksifoonistii, Qaalaab Takil liid gitaaristii buddeena nu nyaachistan. Waaqayyo buddeena keessan haa furdisu malee maalan jedharee. Maggaarrajaa duuba isintu taphata. Nu immoo fuulduraa showuu goona. Quba keessan haa eebbisu Waaqayyo. Nama goyyoomsuun salphaadha. Of miliquun garuu hin danda'amuuti. Mee kottaa muuziqaa dhiifama gaafannaa. Dhiifama hin gaafannu taanaan dibbeen qofaa isaa utaalu sun inni ispiikerii meeqa kukkutee amma immoo dibbee gurra keenyaa kukkutaa. Muuziqaan akkasiin ija nutti baati. Warra barsiisnus warra barannus hundi keenya haa barannu. Namoota jajjaboo Waaqayyo akka biyyaatti nuuf kenneen akka Daawit Lammii, Inquu Girmaa, Ebenezer Girmaa, Daawit Geetaachoo hedduu qabna. Kanan maqaa hin dha'in. Isaan jala taa'uun haa barru. Dhugaadha yoo nu fayyada malee nun miidhu. Addatti immoo warri meeshaa ani amma suura irratti qabee dhaabadhu kanatti siqxan sirriitti baradhaatii nu barsiisa. Ol siqaatii ol nu butaa. Jechuun dhumarratti haa barannu, haa barannu, haa barannu jechuun haasaasaa goolabe. Egaan dhugumaan muuziqeessitoota Oromoo biratti wanti kun tuffii fi wantoota arrabsoo fakkaachuu danda'a.
dhugaan jiruu fi haqa jiru garuu wantuma barreeffame kanaan olittiyyu ta'uu danda'a. Wanta beeknu tokko akka waan baay'ee beeknuutti ittiin of jajuurraa walirraa haa barannuun dhaamsa keenya. Kana qofaa miti. Faarfattoonnis waan ittiin irraa jijjiiramuu qabnuun haa jijjiiramnuun jedha. Hundumti keenya ogeessi muuziqaas kaameraamaaniin isa ta'e waldaa kiristaanaa keessa warri hojjettan waan ittiin of fooyyessuu qabdaniin of fooyyessaa isiniin jennaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Kun Gonfoo miidiyaa keessanidha. Subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Eebbifamaa.